بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على عبده ورسوله النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أحبتي في الله، توني قرتي درسي جأفا تن كتاب خيني أصول الثلاثة، كتاب الشيخ محمد عبد الوهاب رحمه الله تعالى بريسا اتفوفن يجو درسي جأفا خنرتي إن شاء الله. درسي دبرت خيستي gosawwan ibaadaa dubbannee, akkasuma ragaa ibaadaa durarratti ibaadaa du'aa'iidhaa kaasnee ragaa isii dubbannee ture. Kadhaan gartee du'aa'iin akka ibaadarraa taate, warri gartee kadhaa lakkisee yookaan kadhaarraa boone akka Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa isaan xiqqeessu, akkasuma xiqqaatu haala ta'een akka jahannama seenan aayata suura Ghaafir irratti waliin laallee turre jechuudha. Har'a insha Allahu ta'ala ibaadaan itti aantu al-khawf, khawfi, sodaa jechuudha. Sodaan gartee ibaadaarraahi. Ragaan gartee sodaan ibaadaarraa tahuudha. قال رحمه الله تعالى: ودليل الخوف قوله تعالى. رجان صدان عبادة راتهودا جج ربي سبحانه وتعالى: فلا تخافوهم. أكن جا رب هن صداتنا جرى قرتي كفارا، جرى قرتي ربتنا منين خنا هن صداتنا، وخافوني صداتا إن كنتم مؤمنين. يوخا قرتي خدوغان نتي أمنتن تاتا جرى هن صداتنا أنا مقوف صدات لا جاء رب سبحانه وتعالى. إذن خدان صدان إبادة الراهي جج نمني قرتي صدا ربي سبحانه وتعالى لك سوان برا صداته قرتي إيمان إسا إرو لجج وان خناتو يخانا ما خنا وانا قدا أبلو وانا قدا أرى قرتي من الرابيتين جرا وقان قرتي سري قراتي أرقي وان خناتو وانا قدا جئي namni gartee waan akkanaa kana sodaate yookaan gartee sheekha baluyoon dhaqee ziyaaruu baadhe ilmaan na jalaa du'an, midhaan illee naan biqilan, horiin kiyyallee naa waliin horu, dukkaanni kiyyallee nagganni kiyyallee naan barakatu hin tirfaa'u nin khasaaraa jee namni sodaate hin amanne jechuu imaana isaa kadhichiisa. Idan namni gartee Rabbi subhaanahu wa ta'ala qofa sodaachuu qaba jechuudha. Inni lammaffaadha raja'a jenne. ودليل الرجاء قال رحمه الله تعالى: ودليل الرجاء قوله تعالى. رجاء دليل رجان خجلان عبادة إراته جت ربي سبحانه وتعالى سورة الكهف آية الإبا في خرنا فارت ربي وانجئ: فمن كان نمنته يرجو لقاء ربه خجرتي ربي ساق النمو خجيلته فليعمل ها هجة عملا صالحا دلقا قاري ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. دلقاتنا خيستي إبادة ربي سا خيستي وان تكلي ولا يشرك هندبلنج بعبادة ربه إبادة ربي إساتي هندبلين أحدا نما تكلي، لأنه خجلان إبادة الرأي يوغرتي ربي ملينا برار خوا خجلتو تاتي أتغرتي إبادة خجلة جدامتو خيستي ربتي وإداتي جج. إذن قرتي نمني قويا ربي ساتن قويا قياما والقنمو خجلته دلقا غاري دلقي ربي عبادة خيستي ربتي واشركسيسو هالكيسو جج. ودليل التوكل رقان قرتي توكل عبادة راته قوله تعالى جج ربيتي كان جاء ربي: وعلى الله رب الرتي فتوكلوا إركدا إن كنتم مؤمنين. يوخ مؤمنة تاتا رب الرت إركدا جي رب سبحانه وتعالى كيس الرت إركنو نو أججا رب الرت إركتشون أكما دبني أسباب يوخان شرط أولاقا ربي سبحانه وتعالى نوف خراغو دي قد أحججا رب الرت إركتشون. ومن يتوكل كان جاء أما سايت برات نمني إركتي جا ربين على الله رب الرت فهو حسبه ربين جاي إساتي وان إني قرتي رب إركتسن ربي سبحانه وتعالى إساف جاي. ودليل الرغبة والرهبة والخشوع دليل اللي قرتي رغبة كسمة خجلة صدا. Akkasuma ammallee gartee gara Rabbii baqachuudha jecha Rabbiiti. Akkana ja'a Rabbi. Innahum, isaan ja'a bar, warri gaggaariin dubbanne kun, kaanuu yusaari'uuna fil khayraati. Kaanuu ni tahan yusaari'uuna ka wal dorgoman fil khayraati, dalagaa gaggaarii hojjachuu keessatti ka wal dorgoman tahan. Wayad'uunanaa, nu kadhatan ja'a Rabbiin, raghaban, kajeeloo haala tahaniin, waan nu bira jiru jechu. Gartee waan ni'maa, qananii nuti qopheeysine san kajeeloo haala tahaniin. Si galee? Jaalala Rabbii barbaaduudhaaf jecha wa rahaban, sodaatoo haala tahaniin. Kajeellaa fi sodaa jidduu. Wakaanuu lanaa khaashi'iin akkana jedha. Wakaanuu ni tahan ja'a lanaa nu khaashi'iina ka sodaatan tahanii ja'a Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Gabroottan keenya kun ka nu sodaatan tahanii. Akka gartee if gaqqaba jechuudha. Khushuuni gartee if gaqqabu. Wakaanuu lanaa nuuf jecha ka if gaqqaban tahan ja'a Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Wadaliilu khashya, ragaan gartee khashyaadhaa, sodaa, qawluhu ta'aalaa falaa takhshawhum wakhshawnii, hin sodaatinaa isaan na qofa sodaadhaadha ja'a Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Reefu gaa jalqaba dura irratti arraghbatu warrahabatu walkhushu'u walkhashyaa kana hunda adda addaan baaseetiin ture jechuudha. Akka hin daganne darsii shanaffaa keessatti akka adda baafne. Darsii kana keessatti ammoo ragumaan dubbanna waan ta'eef akka hin daganne jechuudha. Wadaliilul inaabati, ragaan gartee gara Rabbii deebi'uun ibaadaa tahuudha, qawluhu ta'aalaa, jecha Rabbiiti. Akkana ja'a Rabbi: wa aniibuu, deebi'aa, ilaa Rabbikum, gara Rabbii keessanii, wa aslimuu lahu, isa gartee qaalii isaa jala gutamaa ja'a Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Wadaliilul isti'aana, ragaan Rabbiin gargaarsifachuun ibaadaa tahuudha, qowluhu ta'aalaa, jecha Rabbiiti. Iyyaaka na'budu, akkana ja'a, iyyaaka, suma qofaani, na'budu, iyyaaka, suma qofa, na'budu, gabbarra, wa iyyaaka, suma qofaani, nasta'iinu, gargaarsifanna. Izan Wayta gartee salaata keeysatti aayata kana qara'u jirtu ati garte ibaadaa Rabbi gartee Rabbiif baallama seenu jirta jechu. Akka isaa malee hin kadha isa malee hin gabbarre akka isaan malee hin gargaarsifanne. Isan gartee kun ibaada. Hadiisa keessatti Nabiin sallallahu alaihi wasallam waan jedhan wa fil hadiis hadiisa keessatti idha ista'anta dhaamsa gartee Abdullah ibn Abbaas dhaaman keessatti Wayta gargaarsa barbaadde fasta'in billaah, Rabbuma qofarra gargaarsifadhu, Rabbuma qofaan gargaarsifadhu. Akkana ja'an Nabiin sallallaahu aleyhi wa sallam Abdullaah ibn Abbaasiin wayta dhaamsa dhaamaniif. Idan gartee gargaarsilleen gargaarsa barbaaduun ibaadarraahi jechuudha. Waan gartee balaa si buute sirraa fuudhuu keessatti, cinqii si dhufte sirraa fuudhuu keessatti Rabbumaa qofaan gargaarsifachuutu nurra jira jechuudha. Yoo gartee gargaarsa nama biraa irra barbaanne isan Rabbitti sharraksiine waan taaneef. Wa daliilu isti'aadati, ragaan gartee tiiyfamuu barbaaduu, tiiyfamuu barbaaduun ibaadaa irraa tahuu, qowluhu ta'aalaa, jecha Rabbiiti, qul a'uudhu birabbi nnaas, akkana ja'a Rabbiin nabi Muhammadiin, ji'i yaa Muhammad niin tiiyfama ji'i, birabbi nnaas, Rabbii gartee ilmaan namaa uume, ka jinnii insii uume kanaaniin gartee tiiyfama, balaa adda addaa jalaa, cinqii rakkoo adda addaa irraa kanaaniin tiiyfama ji'i je'ee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nabi Muhammad ajaje jechu. Idan gartee tiiyfamuu barbaaduulleen ibaadarraahi. Ragaan isaa qul a'uudhu birabbinnaas. Wa daliilul istighaatha, ragaan tumsa yookaan gargaarsa barbaaduun ibaadarraa tahuu, qowluhu ta'aalaa, jecha Rabbiiti. Idh tastaghiithuuna rabbakum, akkana ja'a Rabbiin. Gaafa gartee guyyaa lolaa san keeysatti warra sahabaatiin wayta isin Rabbirra tumsa barbaaddanii fastajaaba lakum. Rabbiin isiniif awwaate san. Gartee cinqii wayta buute, wayta gartee lubbuun kokkee geeyse, ka gartee jarri kuffaara Qureeyshii isin fixuu gahee, isin gartee tumsa narra barbaaddan san, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isiniif tumse, isiniif awwaate. Kana jedha. Idan Rabbirra gartee tumsa barbaaduun ibaadarraahi. Wa daliilu dhabhi, ragaan qalmii ibaadarraa tahuu qawluhu ta'aalaa jecha Rabbiiti. Qul inna salaatii, ji'i yaa Muhammad, inna salaatii salaanni kiyyaa fi wa nusukii, qalmi kiyya, wa mahyaaya jiruun tiyyaa fi wa mamaatii duuti tiyyaas lillaahi rabbil aalamiin. Rabbii tokkichaa fi Rabbii aalamaa isa ta'e kanaafi jechu. Laa shariika lahu, shariikni isaaf hin jiru. Ka isatti qindaa'u hin jiru. Wa bidhaalika umirtu, kanattiin ajajame ji'i, wa ana awwalul muslimiin, ani gartee dura gartee nama qaalii Rabbii jala butameeti ji'i. Akkana ja'a jechuun Rabbi subhaanahu wa ta'aala. ومن السنة حديث خيست الله نبي صلى الله عليه وسلم وان لعن الله ربين أباري من ذبح لغير الله نما وان رب تهيني فكالي ربين أباري جان دوبا حديث صحيح مسلم خيس جرتي نبي صلى الله عليه وسلم كان جان إذن ربين قرتي وان لافتو متي وان ربين إرتي نما أبارو إذن من كبائر الذنوب دلي قرقود راي Idan gartee Rabbumaaf jecha jechuu yoo qalaniis Rabbiif jecha waan akkanaa gartee manaamaan na dhufe yookaa muka akkanaa jalatti yookaa gartee amanni amana akkanaati aw shariifi fi aw jimjim ayyumaare ayyumaari ja'anii iddoo adda addaa dhaqanii muka adda addaa hujubaa fi qubbii adda addaa irratti qaluun isan Rabbitti sharraksiisuurraa jechuudha. Kanaaf gartee ka qalan Rabbuma qofaafi jecha. Wadaliilu nadhri, ragaan gartee qoodhaan ibaadarraa tahuudha, qawluhu ta'aalaa jecha Rabbiiti, kana ja'a Rabbi yuufuuna binnadhri, bar gabroottan khiyya yuufuuna binnadhri, qodhaa gartee qodhan ni guutan ja'a. Wayakhaafuuna ni sodaatan yawman kaana sharruhu mustaxiiraa, guyyaa gartee hamtuun isaa gartee dheeraa ta'e san sodaatanii. Akkana ja'a Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Warri gartee ayna yashrabu bihaa ibaadullaahi yufajjiruunahaa tafjiiraa yuufuuna binnadri gabroottan Rabbii gartee ka gartee jannata sanirraa laga san dhugan san warra qodhaa wayta qodhan guutanii jee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa warra kana gartee dubbate jechuudha. Idan gartee qodhaan gosoota ibaadaarraayi. Gosoota ibaadaa Rabbittiin dhiyaatanirraayi jechuudha. Idan gosoowwan ibaadaa as keessatti dubbanne ibaadaa heddu ibaadaa gartee 13 ibaadaa 13 akkasuma gartee daliila hadiisaa fi qur'aanarraa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Gosowwan ibaadaa kun hundinuu akka, afwan, ibaadaa 14, gosowwan ibaadaa 14 kun akka Rabbi qofaaf tahan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana keeysattillee nuuf hime, akkasuma Nabiin hadiisattillee nuuf hime akkuma waliin dabarsine jechu. Idan darsii keenya arraan tanaa asirratti raawwanna, darsi itti aanu darsii 7ffaa keeysatti hundee 2ffaa ma'rifatu diinil islaami bil adillaa ka jedhuun kan walitti deebinu taha. Subhaanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an laa ilaaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.